Naa wada sitti agabara akka gara lachuu laaluu sii tolu. Roga manas. Meeshaan keenya du'aa'iidha yaa obboleessa. Jabaattus qabaatus ilmi namaa hiyyeessa. Nu Rabbiin kajeellaa isatu dureessa. Najaahaa nu haa baasu shirrii gubbaaf keessa. Isa beeka munaafiqa diinii keessa. Beekusa wallaaloo si diinii miidhu keessaan. Yaa beekaa si beekaa hunda harka kee keessa. Jallataa keenya nu qajeelchinna geessa. Qawlii keerra keessa nu qabi yaa Rahmaanii. Armanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Obboleewwan warri daawwattoota viidiyoo kana, ni'maa Rabbiin sitti oole jedhe aafiyaa kee kee keessaa meema fakkeenyaaf harka yoo fudhatte yookaan miila yookaan ija yookaan gurra yookaan qaamuma kee keessaa iddoo tokko yoo si dhukkubee jette, kamiin keessaa kennita filattee tokko keessa naa kennitu siin jedhe? Fakkeenyaaf namni yeroo dulloome jedhe ilkaan deebisuu caqaba, ijatuyyuu waan xixiqqoo arguu dadhaba, rifeensatu addaata. Abbaan kiyya maal naan jedhanii gaaf tokko, "Ababba, ilkaan keessan hin cabee?" jennaan, "Meeshaa Rabbii deebisuu jalqabeera, deebisee ka'eetanii iyyee duwwaa dhaqa" jedheetanii naan jedhanii. Akkuma kana fakkeenyaaf ni'amaa harka Rabbiin sirraa qabu kana yoo fudhatte, kan silaa harkaan waamee qalaaqaa oollu kana, utuu silaa harki kan kee sirra hin jirre yowwana nyaata fa'a afaan kaayyachuu dadhabinna ta'itti ilaata. Lakkii, kan kana caalu jira. Yookiin waa qabdee dallaa hidhuudha, makiinaa ittiin oofu, waan adda addaa, waan silaa harki hojjetu hunda ta'uu dhabuudha laata? Laa, eddeen hamtuun namni guyyaatti wal argee oolu hammaama, dhiifama noof kojjaa isiniin jechaa, mana fincaaniiti haa jennu. Silaa daawaa irratti illee kun dubbatamuu baatus, mana fincaanii kana namni itti naajomne hin jiru. Hiyyeessaa dureessi, beekaa wallaalaan, dhiiraa dubartiin, bareedaa fokkisaan, gabaabaa dheeraan, namni hundi, namni halwaa bakka itti hammaama yookaan mana fincaanii itti waliin agarre hin qabu. Kanumaa wajjiniin immoo harka of biraa qabaaf mana cufata. Mana cufateeti harka of biraa qaba, harka isaatiin of satarata. Utuu namatti haajome yoo? الله أكبر، الله أكبر. نعمة عافية ربنا هذه. آمين يا رب. نبينا كان عليه الصلاة والسلام يقول في حديثه الصحيح: من بات آمنا في سربه، معافا في بدنه، عنده قوت يومه، فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. من بات آمنا في سربه، namni maatii isaatii waliin nagaa ta'e, naannoo isaa nagaa ta'e bule, معافا في بدنه، aafiyaan isaa, jismiin isaa guutuu ta'e, aafiyaa gaariitiin namni bule, عنده قوت يومه، waan guyyaa sana nyaatu, namni qursii isaa, misaa isaa, irbaata isaa argatee nyaate, guyyaa waan guyyaa kana baasii guyyaa namni qabaatu, فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها، akkuma guutuun duniyaan kiisa isaa keessa galtee, harka isaa keessa galteetti haa ilaalu jedhani. Ni'imaan haqiiqaatti ni'imaatti maqaafte maal jedhama? النعمة لا تعرف إلا بزوالها. Ni'imaan gaafa ni deemu beekama. Ni'imaan harkaa gaafa badu beekama. Rabbi ni'imaa kan nuuf fayyadu. آمين يا رب. Ni'imaan miilaa gaafa badu beekama. Akkas. Ni'imaan ijaa gaafa badu beekama. Gaafa ofirraa qabnu ni'imaan kun haqiiqaa ni'imaa jennee hin beeknu. Rabbiin ni'imaa kana nurraa haa tursiisu. Ni'imaa kana ofirra tursiisuudhaaf immoo Rabbiin haa shakkarru. Ni'imaa kana amma nuuf haa dabalu. Aafiyaan kun beeki waan guddaadha. Rabbi Quraana keessatti hedduu dubbatee, waa aafiyaa dubbate, uffata aafiyaa Rabbi nu haa uffisu. Qaama keenya, jismii keenya Rabbi nagaa nu haa godhu. Ni'imaa kana Rabbi nurraa hin fudhatini. Ni'imaa kana immoo nama khayriitti oolchu Rabbi nu haa godhu. وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وأصحابه وسلم أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، جزاكم الله. Waan bareedu. Jala.